Kun bilbila kooti. Bilbilli koo kun charjii irra jechuudha kan inni jiru. Bilbila koo kana ayyama kooti ala namni tokko charjii irraa yoo kaase yookiin immoo bilbila kootti yoo bu'ee wanta inni ta'u walumaan ilaalla jechuudha. Kunooti egaa akkuma agartanii amma gaafan paaspoortiitti guutee bilbila koo sana banee gara bilbila koo seenee irraa kun charjii irraa waan ka'ee fi waan osoo charjiin isaa hin guutin irraa buqqaafamee fi ni iyyee jechuudha. Kanaaf karaa ittiin kana godhachuutii dandeessan siistama haaraa namni bilbila keessan yoo charjii irraa kan kaasee sirrakkisu ayyama keessanii ala fuudhee kan isin rakkisu yoo ta'e jechuudha. Furmaata karaa ittiin argattan isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Hanga xumuraatti na waliin ta'a. Okay, hordoftoota amma ni eegalla jechuudha. Jalqaba appilikeeshinii kana buufachuuti qabdu. Appilikeeshinii kana asirratti isin argattini Telegram chaanalii koo yookiin ammoo karaa description boxii barreeffama viidiyoo kanarra innaas al tokkotiif tuqtanii kunooti haala kanaatiin gad isiniif ba'a jechuudha. Saniin booda liinkii kana innaa tuqtan jechuudha. Gara biroozaraa isin geessa achirraatii salphaatti appilikeeshinii isiniif kaa hunda isaa buufachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa jalqabaaf gaafa bantanii bifa kanaatiin isiniif bana okay jechuudhaan ayyamanii kennituu fi saniin booda allawunnaa jettanii bifa kanaatiin isiniif baasa jechuudha. Achi booda iddoo kanarraati egaa parsantii chaarjii keessanii isiniif agarsiisa. Akkasumas immoo haalli bilbila keessanii amma makkatee kunooti rakkoo chaarjii yoo qabaate bilbila keessanii illee iddoo kanarraati isinitti agarsiisa jechuudha. Egaan gubbaa kanarra ni dhuftu jechuudha jalqaba. Mallattoo tuqaa sadii waan jirtuu fi iddoo kana al tokkootiif ni tuqtu. Achi booda iddoo kanarraati siitingii kan jettu argattu jechuudha. Kana kan inni deemaati jirru bilbilli keessan ennaa chaarjii irra jiru yoo namni itti bu'e yookiin immoo irraati kaasee bilbila keessan osoo inni chaarjii isaa fuulii hin ta'in yoo namni irraa kaasee yookiin ofiima keessan iyyuu bilbila keessan osoo chaarjiin isaa 100 hin guutiin yookiin 90 hin guutiin hanga fedhe isin tajaajila yoo utuu fuulii hin ta'in irraa kaastanii ni iyyee jechuudha isin yaadachiisa jechuudha. Kanaaf isa karaa ittiin deemnee argannu jechuudha. Jalqaba paaspoortiitti godhachuutii qabna waan ta'eef paaspoortii ni galchinaaf jechuudha. Kuriitiidhaaf jedhu kana tuquranii sekuriitii kana keessa innaa seentanii paaspoort on siiting kan jedhu hin jirti. Kanaan al tokkotiif ni tuttu. Siit paaspoortii naa kan jedhu ni tuttu. Kunooti iddoo kanarraa paaspoortii kan mataa keessanii lakkoofsa kan mataa keessanii ni galchitu. Ammas al tokkotiif erga deebitanii ni galchitu. Achi booda okay ni jettu jechuudha. Kuno okay ni jettu. Kunooti galchitanii xumurtanii jirtu jechuudha. Ammas al tokkotii fi raayitii itti gochuutii qabdu kana jechuudha. Kunooti haalaan isinitti agarsiisaa jireemu sirriitti na hordofaan isiniin jira. Egaan iddoo kanarraati parsantii chaarjiin keessanii meeqa akka ta'e innaa irraa kaastanii yoo 100 osoo hin guutiin yoo irraa kaastanii akka inni iyyuu barbaaddanii kunooti iddoo kanarra tuqxu jechuudha. Kun parsantii 90 95 100 aga fedha keessanii irra kaattu jechuudha. Kunooti 100 irra jira jechuudha hankiyya. Kunooti parsantii 100 utuu hin guutiin yoo namni irraa kaase ni iyyaa jechuudha. Kunooti iddoo kanarraas low baatirii kan jedhu lamaffaarra kan jiru kana ni filattu. Low baatirii innaa parsantii bilbila keessanii irraa gara 15 gara 20tti gad siqu ni iyyaa bilbila keessan chaarjii irra kaa'aa jedhee si yaadachiisa jechuudha. Kunooti parsantii 20 irra kaa'eetan jira kan kiyya. Kunoo iddoo kanarraa immoo baatirii temperature warning level kan jedhu kan immoo kunoo kan barbaadde irra kaa'achuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf 30 irra kaa'achuus ni dandeessu. Saniin booda kunooti egaa kana oonii godhachuutii dirqama jechuudha. Kana oonii godhattu jechuudha. Bifa kanaatiin baay'ee tokko salphaadha. Kunoo kana sadansaayyuu oonii godhadheetiin jira. Kanaaf amma xumureetan jira jechuudha. Kunooti wanta amma isinitti agarsiise addanumarraadha jechuudha kan isin xumurtanii. Kanaafi salphaatti haala amma isinitti agarsiisetii kanaatiin siitingii keessaa wanta sirreeffachuutii qabdan hunda isaa ergi sirreeffattanii gara boodaanii deebitu. Amma bilbila keessan chaarjii irra keessanii yoo bakka barbaadan deemtanii mana keessa iddoo kan biraasuu jiraatanii yookiin immoo bilbila keessan irra siqtanii haalaan jalqabarratti isinitti agarsiise sanaatiin ni jechuudha. Bifa kanaatiin kun ilaaluutii ni dandeessu. Yeroo chaarjii irra keessanii bukkeedhaa sokkitanii immoo karaa lamaan isaa oonii godhachuutii hin dagatina. Kanaaf egaa haala kanaatiin bilbila keessanii chaarjii irraa yennaa namni isin jalaatii kaasuu yookiin bilbila keessan namni bakka isin keessanii fuudhu bifa kanaatiin dhaga'uutii beekuutii ni dandeessu kan jedhu uffanni isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Barnoota guyyaarraa akkasitti tolee abdiin qaba. Yaada qabda damayyuu koomentii irra naaf kaa'aa.
yeroo itti aanu deemnee galagarutti nagaan naaf turaa isinin jaalladhaa isinin kabajaa. Baay'ee baay'ee.